الله الله يا ذا البر سلمنا من كل شر وفق لنا كل خير من باطني وظاهري. الله الله يا ذا البر سلمنا من كل شر وفق لنا كل خير من باطني وظاهري. الله الله يا ذا البر سلمنا من كل شر وفق لنا كل خير من باطني وظاهري. Bismillaadhaan jalqabaa, maqaan sabaa rakaa qabaa, waan jammaraa min ol qabaa, bareechee daanata khayrii. Arrahmaan Rahiim jedhee barakaa barbaaduu fedhe, maqaa rabbii sanu hidhee hidda jismii keenya harii. Walhamdulillahi jechuun dabalaa ragammachuu, rabbi nu kennaa rusichuu nimaa sadaar alqaraarii. والصلاة والسلام الله على النبي خير الملا والآل والصحب إلى وجود يوم المعشر. الله الله يا ذا البر سلمنا من كل شر وفق لنا كل خير من باطن وظاهر. الله الله يا ذا البر سلمنا من كل شر وفق لنا كل خير من باطن وظاهر. يا ربنا سكدنا حدث بوريس أبدنا ننقتنك يا مولانا بحق اسمك الباري. Tokkichummaa keetii jedhi khayra daarayni nu fedhi, xa'aa keerraatti nu hidhi, gidduu keetii nu gargaari. Ayii, malli kan kee malee hin jiru, gidduu kee maaltuun hassaru, shayxaana nafsi garraru nurraa kaasii nu jabbari. Nu gowwomsee nu salphisa, hin danda'amu mallisa, qudraa kan keetu deebisa, waan nutti jabaatu hari. Ati maaluu hin dadhabdu, sitti irkanneerra samadu, ati nu eegi waan baduu fi awwalii wa aakhirii. Sheeytaanni nutti hin jabaatti, si jabaan kamti nu laafti, siin bulti saamaa hin lafti, keessaa roobsii tamaxarii. Lafti siin bulte bisaanii burqitti bakka hundaanii, waa biqilchuu sammarraanii biqilee fayyada harii. Duumessisi wal harkifte bakka tifeete geessite, waan silan jirre roobsite, qudruma keetti kun hariin. Halkan guyyaa walii qooddaa, ji'aaf aduus wama hundaa suma tibsee nu fayyada, nu bareechite waan harii. Waa hundumaa sit hojjetaa, eenyuun ni beekee gammataa, irraan himee malee mataa, tolli kee hin dhumu bahri. الله الله يا ذا البر سلمنا من كل شر وفق لنا كل خير من باطن وظاهر. الله الله يا ذا البر سلمنا من كل شر وفق لنا كل خير من باطن وظاهر. Waa hundumaa sit hojjetaa, eenyuun ni beekee gammataa, irraan himee malee mataa, tolli kee hin dhumu bahri. Yaa Rabbi yaa musawwiruu, nu eegi waan nu mokkoruu, diinii keerraa nu gayyaru, najaa nu baasi waan sharri. Sharri duniyaa fi akhiraarraa sitti baqanne araara, nu fedhi khayrii gararraa, cadaabarraa nu nassari. Yaa Rabbanaa sitti manne, nu toli waan si kadhanne, nu kenni sitti deeffanne, kenna keetiin nu bashari. Ayyee, awwalli waan si kadhannu, kan keessumaa sitti mannu, imaanii kaamil nu kennu, kan ittiin gammannu bori. Imaanii kan shakkii hin qabne, kan sitti shaarrakuu hin dhabne, tokkichummaa kee abdanne, irraa deebii nu garraari. Imaanii kan shakkii hin qabne, kan sitti shaarrakuu hin qabne, tokkichummaa kee abdanne, irraa deebii nu garraari. Erga shirkii arrabsite, wanjala jabeessite, cadaaba sii dirribsite, najaa nu baasi yaa baari. Yaa obbolaa koo, asitti cimsinee himna walitti, dubbii jabduutu as jirti, hin dagatin yaa bashari. Rabbitu shirkii arrabse, dallansuusii jajjabeesse, cadaaba sii nutti cimse, cadaaba sii jabduu bori. Ayi, gaayaa dallansuu rabbichaa ani isiniin dhiisu bicha, yoo maaluu dhiise garbicha, waan natti shaarraku hari. Otumanni isaa ta'uutu an shirkiin dhiisu kamittu, nama na dhiise waammatu kulli waan hin jirre hari. Inni sunuu walii lamaa, mee hubadhaa kayaa namaa, namni qabee tokkichummaa cadabamee nafu bori. Tokkichummaa isaa qabnaanii hin gatu yakkisiifnaanii, hamma firdii isaa guunnaanii hin geessa jennata gaarii. Isumaa yoo fedhenni isaa, yoo fedhe sin yakkisiisa, boodammoo hin baasa keessaa kan qabu imaana gaarii. الله الله يا ذا البر سلمنا من كل شر وفق لنا كل خير من باطن وظاهر. الله الله يا ذا البر سلمنا من كل شر وفق لنا كل خير من باطن وظاهر. Warkaan islaamummaa qabatee qiyaamammaa waqtii shanan kan 50 shanitti galcha muktaarii. Yoo arkaan islaamummaa qabatee qiyaamammaa waqtii shanan kan 50 shanitti galcha muktaarii. Tokkichummaa isaa hidhatee, waa hunda isaatti hirkifatee, imaan isaas jabeeffatee, yoo yakkillee baha borii. Nama tokkicha isaa qabee utumallee isa cazzabee keessatti nambisu gubee yoo maal ta'ees rabbi gaarii. Asitti keessa si barame hubadhaa, wal gargaara dubbii imaanii gararraa waan rabbi nuu kenne harii. Otuu salaatallee qabee, yoo rabbiin biira waa qabee, salaata isaa ibliis qabee faayidaa dhabsiisa borii. Silaa salaateen jedhamu namni shirkiitti dawwamu, diinii qabaatu sammamu, diiniin isaa fakkeenya khayrii. Salaatus dhiisus qixxummaa, namni hin qabne tokkichummaa, rabbii kan hin qabne dhumaa, jireenyi isaa dhabe daarii. الله الله يا ذا البر سلمنا من كل شر وفق لنا كل خير من باطن وظاهر. الله الله يا ذا البر سلمنا من كل شر وفق لنا كل خير من باطن وظاهر. Ayyee, taraa silaatti deebinaa, rabbitti waan shaarrakinaa, baraa shirkiin kun rakkinaa, rahaan qabdu hadhaaf borii. Raahaa dhabuu xinnoo seetu, haara galfii lamuun jirtu, gaafa lahdiin danqaramtu qabee ilaa yawmil hashri. Ayyee, gaayaa ruuhiin alabaatu, cinqiin isiin dubbatamtu, kan nama booddeen taatu taa'umsi caadaaban naari. Gaafa adeemsin oolamne, geenyaan daanyaadhaan qabamne, kan namni harkaan baafanne, jabaada daanyaan qahaari. Gaafa sojiin keenya lachuu, yoo gaarii taates gammachuu, yoo sharrii taates rakkachuun ammumaa jammaraa barii. Ayyee, sakratal mawutii jedhamti, namni hin beekuuf hin mudditi, akka jabaadha cinqiti, himachuuttis muhajjari. Harkaa bahuuf giidoon qabu, baqachuuttis malan qabu, himachuuttis daaggoon qabu, arrabni isaa akka durii. Hamma daaggoo dubbateera, hamma immoo dhaabni gaheera, dur waan jaallate himeera, waan namni barbaade harii. Amma immoo dhaabadhu gahee, ijaan walii ilaaluu ta'ee, nama biraatti wal gahee, ijaan kajeela fissirri. Akka waan namni irraa fuuchuu danda'u waa waliin oolchuu, yoo tandanaates birmachuu, asiifachi ilaala harii. Yoolleessa oolchuu dadhabee, nukkubsatuuf itti darbee, adda addaan sila darbee, walii ta'uun qabu nasrii. Waan rabbi naasare malee, kana beekaa ofitti malee, hundi diinii irraa gaffalee of dagatee galaa borii. Ayyee, gaafa daanyaan qabaa dhufee, qopheeffadheen ka'aa nafee, sila sita of biraa hafee, amma ol kaa'uudha sirrii. Gaafas lamuu maal taraarsaa, jabaatamii tarkaa baasaa, rabbitoo ergee waamsisaa, gaafa dhumtee qaniin umrii. Kana beekaa of dagataa, halkiin jiruusaa gaggataa, dukkanallee maal ibsataa gaafa qobaa seene qabrii. Ahii, kani waan hin dhumne seenaa, guyyaan deemee halkan seenaa, kasaraa of balleessinaa, waqtii dhufee darbu harii. Namni sichitti qaxaruu qanii deemuun beekuu, garuu gowwummaa naafsiisaa baruu, ofirraa wallaale tarii. Hadaraa siichin jedhinaa, dubbii diinii laaffisinaa, hadha dhiifnaan bor salphinaa, jabaadha caasaamni borii. الله الله يا ذا البر سلمنا من كل شر وفق لنا كل خير من باطن وظاهر. الله الله يا ذا البر سلمنا من كل شر وفق لنا كل خير من باطن وظاهر. ما gorsanuu ta'uu didee, duuti nafsii namaa muddee, nama keessaa baasu giddee, utuma isaa boohu firri. Kan namni irraa dhowwuun jirree, barbaaduu fi malee siree, kafana isaa itti maree, irra kaa'ee geessa qabrii. Ayii, haatiif abbaan kan jaallatu, kan nafsii fi irra fo'atu, danda'e illeen hambifatu, yabki filjaarii wasirri. Ahliin isaa ilmaan hundi, yoo iyyaa ooltis maal fiddi, booda qabrii dhaala hiddiin bibbiqilee bilmatarii. Ayii, haatiif abbaaniif ilmaanii iyyanii booha ollaanii, wanta hojjetaa nu dhimnaanii, duukaa deemee geessa qabrii. Uffata jaallatu harii caammaaf gaangee warra gaarii kan ittiin faarraqni durii gatee dhiisee deemaa barii. Ilmaan dhiiraaf durban qabu kan dur waameef itti qabu gaafa mataa fi dadhabu ciisee ilaala waan harii. Haati ilmoo ofiirraa namne kan jaalala of hin qabne imimmaan keessatti namne dhiifti ilaallaan naqa qabrii. Haati ilmoo ofiirraa namne kan jaalala of hin qabne imimmaan keessatti namne dhiifti ilaallaan naqa qabrii. Sakratal mawutiin jedhanuu namni hin beekuuf malee yennu namaan haasaa dadhabanuu cinqii jabduu keessaa barii. Ayii cinqii jennaan xinnoo seetu waan namni taa'e eeggatu bootaan namni itti baqatu hin jiruuf malee yaa basharii. Otuu namaatti beekame akkan nalaas fataname silaa of wallaalee dhume naasuu isaatiin namni hariin. الله الله يا ذا البر سلمنا من كل شر وفق لنا كل خير من باطن وظاهر. الله الله يا ذا البر سلمنا من كل شر وفق لنا كل خير من باطن وظاهر. Mallattoon xinnoon jirti boolii nafaati jedhamti muraa'aan gaafas gatamti kan jimsee eeggatu durii. Kun waan kulliin namaa bare namni biraatti haddare gaafas aybii isaa sattaree namni isa jaallatu firri. Jabeenya sii kanaan baraa gaafas yoo taates mushurraa namatu na bira jira jechuu wallaalchifti sharri. Haddallee wal sattarannaa borimmoo maal walii taanaa adduma addaa yaaddaanaa waan balleessaa keenya harii. Haddallee wal sattarannaa borimmoo maal walii taanaa adduma addaa yaaddaanaa waan balleessaa keenya harii. Waa tokkollee abdatinaa rabbii malee waan qabinaa waan amriisaan kaallafinaa yosnu rahmaata jabbaari. Hamma giidoo ofiitiinitti laafanuu keessumaanii ta'abbata kajeelanii dhiisa gooftaa rabbil baarii. Namna ka jaallate ta'a dhiisaadha jechuu haasa'a teessu gowwoomte haasa'a si keessatti argaaraa barii. Ayyee bishaan irraa nu hallaqee nu guddisee nu razzaqee wallaala jechuun na dinqee waan keessa kan keenya harii. Bishaan irraa nu hallaqee nu guddisee nu razzaqee wallaala jechuun na dinqee waan keessa kan keenya harii. Mee kan dureessa argamne kan nama taane guddanne hojii keenyan beeku jenne shakkine dinqiidha barii. Mee duramee of asaba kan isa biyyi dadhabaa guddise haadha moo abbaa tarkisee dheeresse durii. Haati yoo harma hoosifte aannan adii eessaa fuute dhiigatu keessa sii guute murraan immoo ni gaabarii. Abbaan minaa yoo nyaachise mee maaltu dhiiga taasise gaarii fajaa addaan baase nu keessaa baase qazarii. Ahiin noonnumuu maal gowwomnaa nu hundinuu aqlii qabna adda addaan ilaallannaa hojii rabbii keenya harii. Wanti aqliin nu kenname fixxiin haqqiin ilaalame habaramuuf layya'ame haqqiin ibsoomni gargarii. Wanti aqliin nu kenname fixxiin haqqiin ilaalame habaramuuf layya'ame haqqiin ibsoomni gargarii. الله الله يا ذا البر سلمنا من كل شر وفق لنا كل خير من باطن وظاهر. الله الله يا ذا البر سلمنا من كل شر وفق لنا كل خير من باطن وظاهر. الله الله يا ذا البر سلمنا من كل شر وفق لنا كل خير من باطن وظاهر. الله الله يا ذا البر سلمنا من كل شر وفق لنا كل خير من باطن وظاهر.